Akkam turtan hordoftoota keenya kanneen biyyoota garaa garaa jirtan sagantaa raadiyoo BBC afaan Oromoo eegale. Qophii har'aa keessatti haleellaa abbaan torbee poolisoota magaalaa Naqamtee irratti raawwateen lubbuun darbu. Tarkaanfii namoota irratti dhoksaan fudhatantu jiru. Qaama kanaatiin poolisoota lama rukutaniiru. Tokko madaa'ee hospitaala galeera, tokko immoo boqoteera. Weeraraa koroonaa vaayirasii booda carraan barattoota yuunivarsiitii Itiyoophiyaa Maaltaa eebbi bara kana jira. Waan iyyaafannee isinitti himna. Erga weeraraa koroonaa vaayirasii booda qaala'insa jireenyaa fi daballii gatii mudates gaafanneerra. Itiyoophiyaatti hojjettootni dhaabbilee fayyaa 65 koroonaa vaayirasiin qabamuu fi odeessaalee addunyaa gurguddoos qabna. Qopheessaan Hamzaa Huseen kan isinitti himu Zaalaalamta Addasaati. Kan jalqabaatiin guyyaa har'aa magaalaa Naqamtee keessatti haleellaa poolisoota magaalittii irratti raawwateen lubbuun poolisii tokko yoo darbu kan lammataa miidhamee hospitaala seene. Itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaa fi nageenyaa magaalittii Misgaan Waggaarii haleellaa akkasumas ajjechaa kanaaf qaamni hidhattoota waliin hidhata qaba jedhamu akka shakkamu himaniiru. Ammayyuu Taanaatu dubbise. Qaamni yeroo hundaa sooshaal miidiyaadhaan namoota doorsisanii fi rakkoo garaa garaan tana jedhanii saboodanna tarkaanfii namoota irratti dhoksaan fudhatantu jiru. Qaama kanaatiin poolisoota lama rukutaniiru. Tokko madaa'ee hospitaala galeera, tokko immoo boqoteera. Naannoo sa'aatii 5:20 walakkaa gidduu. Torban dilbata darbees akkasuma poolisiin idilee tokkotuma kophee qulqulleeffachiisaa jiru rukutamee akka jeeffamee dhageenyee turre. Ajjechaadhuma walfakkaataadha ajjechaan kun. Ajjechaan kun walfakkaataadhuma qaamni hin beekamne hidhatee magaala kana keessa sukkatee bifa garaa garaatiin hawaasa keessa galee jira. Qaamni kun qaama nageenyaa qaama hooggansa garaa garaa irratti yeroo garaa garaa akeekkachiisaa sodaachisa garaa garaa gochuudhaan tarkaanfii kan fudhachaa jiru uummata keessa dhokate. Ajjechaan raawwate sun qawweedha moo meeshaa biraati wanni beekamee jira? Shibbiteedhaan rasaasa shibbiteeti. Lamaanuu bakkuma tokko turanii? Eeyyee bakkuma tokko wal faana jiru. Karaa irratti raawwate jechuudha ajjechaan kun? Karaa irratti dha'ee karaarra. Magaalaa Naqamtee ganda duwwaa 5. Erga ajjechaan kun raawwate as gama keessaniin qaamni to'atame jira qaamni baddii kanaan shakkamee to'atame. Qaamni to'atame ammaaf gabaasni nu ga'ee hin jiru. Yaa'u shakkamaan qaamni poolisii barbaadaadhuma jira. Hanga yoonaatti garuu kanaa kan jedhu namni dhimma kanaan qabame gabaasni ammaaf nu qaqqabu hin jiru. Tarii maqaan isaanii beekama poolisoonni kunneen kanneen rukutaman? Tokko saajin dabalaa jedhama. Inni yaalamaa jira. Inni tokko saajin addunyaa jedhama. Inni boqoteera jiru. Poolisoota lama miidhaman keessaa tokko hospitaala jira naan jettanii hospitaala kamiiti? Hospitaala Naqamtee. Miidhamni isaanii guddaa akka ta'e dhagahee dhugaadha onnisaa? Egaa miidhamni isaanii guddaa ta'uu danda'a. Ammaaf hin beekutu warreen hospitaala irraa qulqulleeffatan gaarii ta'a. Sirriidhumaa miidhamaniiru. Badii kana raawwatanii kan shakkitan qaamuma kana dura mootummaan mataa ture kan garee abbaa torbee garee sonsaa jedhamee socho'u sana. Sanuma bakkaa waanuma akkasiiti. Feesbuukii peejii garaa garaa irratti hin gadhiisu waanuma akkasiiti jechuudha. Otoo ajjechaan poolisoota kanaa otoo raawwatiin dura tarii maqaan isaanii gad lakkifamee ture. Tokko gad lakkifameera mucaan dabalaa jedhamu gad lakkifameera dura. Erguma osoo agartaniyyu tarii of eeggannoon hin taasifamne jechuudha. Yaa'uga of eeggannoo taasifamaadhuma jira himamaa jira isaanis beeku garuu waan kun daguu eeggatamee raawwata waan ta'eef kana jechuun nama rakkisaa jechuudha. Sababa koroonaa vaayirasiin Itiyoophiyaa keessatti barnootni idilee dareetti kennamu sadarkaa hundatti erga addaa citee ji'a 3 ta'eera. Barattootni dhaabbilee barnootaa olaanoo keessa jiranis gara maatii isaaniitti galaniiru. Barnootni idilee dareetti kennamu kan dhaabbilee barnoota olaanoos ta'e sadarkaa gadi guyyaan jalqabu wanti beekame hin jiru. Dubbii himaan ministeera saayinsii fi dhaabbilee barnoota olaanoo Abbaa Dachaasaa Gurmuu bara kana barattootni eebbifaman ni jiraatu kan jedhuu fi kaan irratti dubbiseera. Amma yeroodhaaf yoom akka itti deebinee barnoonni eegaluu danda'u wanti murtaa'e hin jiru. Innis yaa'u akkuma haaluma dhibee kanaa wal qabatee wanti jiru itti abaasaa deemaa jira waan ta'eef amma wanti fooyya'ee hin jiraanne barnoonni itti deebi'ama jedhamee tiniin akkaataan itti yaadaa jiru hin jiru. Amma garuu yoomuyyuu yoo ta'e yoo wanniin kun kan dhibeen nurraa gadi bu'u taate yeroon qisaasame yoo bakka buusuun kan danda'amu ta'ee fi haalli itti kalandaraa. Waggaa itti kabara goonuu haalli mijatuu akka danda'u taates ni jira jechaadha. Barnoonni amma kan itti fufnee jirru hin jira. Onlaayiniidhaan guutumaan guutuu kan itti fufnee barnoota sadarkaa digirii sadarkaa lammataatii fi sadaffaa onlaayiniidhaan barataa jiranii kan digirii jalqabaatii fi teeknikaa fi wanni irratti immoo garuu
ogummaa teeknikaati irratti baratanii fi mijeessuun salphaa waan hin taaneef nuti illee waan akka mijeessinu taate barattoonni guutuu biyyattii keessa faca'anii waan jiraniif salphamatti teeknoolojii jiru fayyadamanii barnoota hanga barbaachisu qulqullina barbaachisuu fi bal'ina barbaachisu waliin ga'uun rakkisaa waan ta'eef innis isatu ni jaraaf yeroo dhaabatee jira jecha. Bara kana eebbifamtoonni ni jiraatu akka Itoophiyaatti dhaabbilee barnoota olaanoo keessa. Barnoota sadarkaa lammaffaa fi sadaffaa digirii lammaffaa fi sadaffaatiif eebbi jiraatu hin danda'a. Digirii tokkoffaa immoo yoom ta'uu danda'a kan jedhu kana yeroo isaa murtaa'aa miti malee eebbi jiraatu hin danda'a. Yoom kan jedhamu sunni akka akkaataa haala amma jiruutiin wanti jala sararameetu akkana jenneetiin murtaa'ee hin jiru jechuudha. Hinta'as jennee akkaataa itti murteessuu dandeenyu hin qabnu maalif yeroo umrii dhibdichaatiin ol qabatee kan murtaa'a waan ta'eef jecha. Odabajjii fi maalin kun aduulee isaas deemu kana keessa eebbi kan raawwatuu danda'u. Ji'oota lamaan kana keessatti wanti yaadame hin jiru jechuudha. Yaadama guyyaa torbee tokkollee yoo dhibbeen nurra dhaabate taate barattoonni. Dursaniitiin barnoota irratti akkasumas qophaa'anii onlaayin laayibrariidhaan dookumantoota jiru koorsiiwwan jiru hundumaa dhiyeessa jirra. Akkaadamiik kaalandarii nu jalaa jijjiiree jira dhibdichi. Sagantaa raadiyoo BBC afaan Oromooti. Oduuwwan gaggabaaboon isinitti hima. Itoophiyaatti hojjettootni dhaabbilee fayyaa 65 koroonaa vaayirasiin qabamu ministeerri fayyaa Dr. Liyaa Taaddasaa himan. Isaan keessaa 49 ogeessota fayyaa yoo ta'an 16 immoo hojjettoota deeggarsaa taasisanidha. Akka biyyattiitti har'a vaayirasichaan namootni haaraan qabaman namoota 142 ta'anidha. Ministeerri Bishaan Itoophiyaa Dr. Silashii Baqqalaa gita isaanii Sudaan Piroofeesar Yaasir Abbaas waliin viidiyoo mari'ataniiru. Ministeerotni bishaanii fi jallisii biyyoota lameenii haala akkamiin marii biyyoota sadeeniin dhimma laga Abbayyaa irratti eegalee addaan cite itti fufsiisan irratti mari'atan. Biyyootni lameen lama ta'anii marii itti fufuu fi dhimmoota ijoo qaban irratti waliin dubbachuuf walii galaniiru. Dhaabbiin biqiltuu ashaaraa magariisaa Itoophiyaan jalqabde kan bara kanaa jimaata dhufu akka eegalu ministeera muummee Abiy Ahmed himan. Koroonaa vaayirasii ofirraa qolachaa bara kana biqiltuu biiliyoona 5 dhaabuuf kan karoorfannes fiixaan baasnaa jedhan ministeera muummee Abiy. Humni eegumsa biyyaalessa Ameerikaa wixate darbe heelikooptera isaa naannoo White House'tti namoota hiriira nagaa ba'an irratti marsee ture qorachuu fi ogeessonni heelikoopterittiin namoota hiriira nagaa ba'an sodaachisuun bittinsuuf kan fayyadamamtedha jedhaniiru. Kan itti aanutti yoo ceenu weerarri COVID-19 erga addunyaa mudatee gaagaama fayyaa hawaasaa irratti dabalataan rakkoo dinagdee yaaddoo hamaa uumeera. Itoophiyaa keessatti ammoo erga weerara koroonaa vaayirasii as gatii meeshaalee fi nyaataa haalaan dabaleera. Kutaalee Oromiyaa garaagaraa irraa hooggantoonni dhimma gabaa fi jiraattotni dubbisne akka nutti himanitti gatiin meeshaalee ijaarsaa kanneen akka simmintoo fi midhaan nyaataa kan akka xaafii, boqqolloo, qamadii, garbuu akkasumas zayitaa fi geejibaa akkaan dabaluu fi hawaasa gara hiyyummaatti oofuuf yaaddoo kan uumu ta'uu nutti himan. Godina Arsii Lixaa aanaa Kofaletti itti gaafatamaa misooma gabaa kan ta'an obbo Mustafaa Faatoo sababa koroonaa vaayirasiin qaala'insi gabaa uumame nu yaaddesseeraa jedhu. Sababa dhibee COVID kanaan wal qabatee daldaltoonni humnaa ol gatii dabalachuun ni jira. Humnaa ol tiraanspoortii humna garaagaraatiif qarshii kana dabalataa turan. Oomisha qonnaa kanaan alattillee meeshaawwan garaagaraa dhiyeessii garaagaraatiif kan dhiyeessantu jirame yookaan dhibeen kun jalqabee meeshaa qulqullinnaa fakkeenya saamunaa oomoon waan wal qabatu fakkeenyaaf waan akka saanitaayizarii kanneen kanaan dabalatee gatii isaanii dabaluu irratti mul'ata. Gatii dabaluu irratti waan mul'atutu jijjiira. Godina Shawaa Kaabaatti jiraattuun magaalaa Shararoo Addee Qoonjitu Damisee ji'oota lamaa as xaafiin kuntaala tokko daballii qarshii birrii 800 ol agarsiisuu isaa dubbatu. Meeshaalee nyaataa fi kanneen biroo irrattis gatiin garmalee dabaluu himaniiru. Daldaltoonni meeshaalee garaagaraa irratti, meeshaalee nyaataa irratti, meeshaalee ijaarsa manaa irratti, meeshaalee adda addaa irratti haala malee gatii dabalanii jiru. Kanaaf uummanni illee qaala'insa jireenyaa hin barbaachisneef saaxilamaa jira jechuudha. Ji'oota lamaan dura xaafii gurraachi 2,800, 2,900 ture. Xaafii adiin immoo 3,200 ture. Amma garuu xaafii adiin gara hanga 4,500 deemee jira. Xaafii gurraachi immoo hanga 3,300 deemee jira. Kan biraa barbareedha. Haala malee kan dabale amma kiiloon birrii 70 ture.
ya sadif ya furindur yero diben corona senutti kiloni dipatokko ture amamo darin kilon toko anga ipafi sadif tamatti de nejra meshale atta darati zeit arati shinkurti metasati kilon birri kudashan kan ture gacha develudan kilon birri sodomati sodomilan akasta ejra sababa kodatan bakam dibe corona kana wonke sisani daltaltoni toko toko wali fi adu da boda jechu nenden dani daka kojete bulan das kambultoni jechu da kesettu kojin bagen fada abate jira menan kojino jisisu na mofiti jisun barbadu nanni puli adatta cufame jira sababa kana ngali insani dabata mana buna mana misene buna hinugu dergagon mana buna rasi wanti tikarasi gurmani to jista jiran bagen sani hojin sani dabate jira gaman brat worri gari ofani le holal guya guya dangali kananjerani argacha jirani durani amma garu namonni akkabar badani sibani hoji fisani jiran wanta e qashin qabani qashu man qamni saninummo wan nyatani bulansan bitachudaf yero deman hadal qalen shigirinya akkanat yero olbaw mita gudat sanaraga jechulad belaf satela mawman gen Halli amma jiru kun giddu seentuma mootummaatiin hin tasgabbaa'u taanaan biyyattii rakkoo yeroo dheeraa keessatti kuffisuu danda'a kan jedhan yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaan muummee ekonomiksii Guutaa Laggasaa haala amma jiruun dabaliin gatii waanuma eegamudha jedhan. Haala ammaatiin gatiin wantoota adda addaa dabaluun isaa waanuma eegamudha. Isuma ammaa wanti argaa jirullee biyya keessatti illee hunduratti kana caalaa rakkootu dhufaa kana caalaa biyyeen kun hin balata jedhee namni yoo yaadu ta'e namni tokko tokko meeshaa dhoksuutti gala jechuudha. Gabaa keessatti meeshaan hin argamu namnis immoo iyyuu hunduratti biyyeen kun hin baay'ata yoo jedhee bituu waan barbaadu fedhii fi dhiyeessiin kun garaagarummaa waan uumuuf gatiin dabaluu danda'a. Namni har'a hojjetu malee ji'a sadii ji'a afuriin booda maal akka argannu maal akka dhiyeessinu wanti beeknu jiru kan akka fakkeenyaaf kuduraa fuduraan ji'a sadii sadiin ji'a afur afuriingaa. Yoo ammoo namni gabaan argama dhahee hojii dhaabee kanuma caala yoo dhiibbaa uummata irratti fiduu danda'a. Warshooleen jiranillee deeggarsa mootummaanittis deeggarsa uummataatiinis hojiitti akka deebi'anii hojiirra akka turan kampaanii cufuu jechuun jiru kan caala dhiibbaa uummata irratti waan godhuuf oomisha isaanii san gabaa biyya keessatti akka gurguratan duraan gabaa biyya keessatti eeyyamuun foora industirii paarkii keessa jiran fakkeenya isaan alatti malee biyya keessatti gurguraa bawwaa ture garuu gabaan ala waan hin jirreef uummata biyya keessatti gurguraa. Meeshaa keessatti jiraatii waan biraa oomishaan akka maaskii fa'aa oomishu jira. Maaskii warra oomishuutti galate jiraanaaf jabeessinee eeguun nurraa eegama. Maaliif boruufillee ikoonoomii isaan irratti hundaa waan ta'eef. Gama biraatiin tarkaanfii mootummaan fudhachaa jiru akkamitti ilaaltu barsiisaa isin? Wanni hunduu nagaa akka ta'e hamma danda'ame akka dhiyeessin itti fufu mootummaan hojjetaa kan jiraa irra caalaa magaalaa Finfinnee irratti kun waan sirriitti hojjetamaa jira. Rakkoon fuullee akka keessaa booda hin ta'an istaatiijiilee akka qaban hundaayyuu ibsaan televizyiinii uummanni akka tasgabbaa'ee ta'u biyyi nagaa akka ta'e amanee akka jiraatu uummanni amantii gochuu qabu mootummaarraa rakkoon kun waan to'achuu dandeenyu oomishnee oomisha qabnu bara kana darbu akka dandeenyu warri oomisha illee seeraan akka gurguru walii mari'achuu walii galtee uumuu warri kaampaanii qabaanuu jiru deeggarsaan barbaadan amma danda'ameen kennuuti bakka tokko tokkotti immoo filannoo addaa dhiyeessuu daldalaan oo dhiyeessuu baate maal ta'a maaliin dhiyeessuu dandeenya irraa lammaffaa irratti illee hojjechuu waldaadhaan fa'aa dhiyeessuu. Gama biraatiin amma mootummaan dhaabbilee daldalaa daballii gatii hin malle taasisan fa'a yeroo saamsan fa'a mul'ata. Kuni tarkaanfii sirriidha jettanii yaaddu amma namoonni tokko tokko gahaa miti saamsanii xiqqoo turanii banuun fa'a namoonni.